Hello, akkam jirta jaalle? Nagaa keeti? Eh, an naguma kooti. Maaloo si yaade, kaleessa bilbila maneeraa kaasuu didde. Kalee numan si bilbila, numan si bilbila, sa'aatii guyyaa guutuu si bilbilaa tanan oole. Kun hojii gandaatiyyuu odumaan bilbila kee olii gadi oofuyyuu naan lolaa jiru jarri. Maal taate? Yaada sanirran jira? Maal yaadda? Hiriyyaa kee bira moo? Maal qaba hiriyyaan kee immoo iyyuu? Isa bira deemteere? Maarree isa bira deemte bilbila kaasuu si dhooggaayi? Inna chaarjii hin guunne? Tole, haa ta'u. Akkam naa jirti? Si yaade. Baay'ee tokko si yaadee na hoyyuu maal ta'e na wallaalchise. Jaalalli kee kun dhugaa maal yaalaa taate akkatti? Maal akkuma bakka halkanii guyyaa waanuma kee malee hoyyumaayyuu hoyyuma jaraatiyyuu hojjechuu dadhabee jira. Kana irratti midhaan naan nyaatamu, bishaan naan dhugamu, bakka halkanillee hirriiba dhabeetumaan akkanumatti taa'aa bula. Waanuma keetan yaada. Ee, waanuma keetiin yaada. Dhugaa ati sirrii baay'ee na jaalattaa? Mee dhugaa jedhi. Bakka anillee baay'ee si jaalla. Baay'ee si jaalla. Eshi ka. Eh? Ka waliin jenne maal goote? Maal jettee? Qarshii sanii. Qarshii bari maadaamiitu naan kennine. Amma qarshii kunoo erga sammuun asiifan erga eetuma yaadaa jiraayyuu. Natti dubbattee miti ree? Kunoo cidha hiriyyaa kiyya tokkotu qabamu maal naan jettee miti? Inuma yaada naa kennuu diddee madaami. Eh? Garuu ati qarshii kana gizmu hunda qarshii qarshii maa naan jetta? Birri baay'ee narraa fuutee bara anumaan qabu. Sargiidhaaf rakkadhee hiriyyaa keetiimu. Tole egaa, erga jettee boru siifan erga. Een, boru siifan erga. Sirra jiraare, baay'ee si jaaladha lubbuu koo, si malee maaliin qaba? Halkan hirriiba dhabee, guyyaa hojii dhabee, akkanumatti waa'ee kee malee homaa hin yaadu. Kunoo odumaan hojii kee odumaan si yaadu, meeshaa yoo lafa godhe meeshaallee achumatti hin irraanfadha. Niitiin natti iyyiti, na duubarra deemte. Akkanumatti natti iyyitu, waanuma keetii yaada dadda galuudhaan muddamee jira. Akkami, qophii qabdaarre? Tole egaa. Baay'ee si jaaladha anillee. Baay'ee si jaaladha. Mee garuu kan bilbila kee kan kaleessa kanarratti qirna jedhee jira, garuu maali bilbila kee kaasuu diddaa? Qirna jedhe dhugaa bilbila sanirratti. Hiriyyaa kiyyaa bira hin jiratte? Inna ani chaarjii akkamitti guuttachuu dadhabada? Guyyaa guutuu muluu, guyyaa guutuun qaxaqaxaa oolee bara. Chaarjii guutuu didee? Tole bakka, erga jettee waan si jaaladhuufuu maalan godha jetteeti. Tole, baay'ee si jaaladhaan illee. Esh jedhi kaa, tole. Afachu qoy, gurbaan kuni gizee hundaa qarshii ergi, qarshii ergi naan jedha. Ani asitti niitiin tuni natti iyyaa, hojii ishii taa'if ka'ii dhabee tanaan walii gadi kaadha. Kanarratti jaalalli isaa bishaaniif midhaan nyaata na dhooge, bishaan dhugaatii na dhooge, halkan hirriiba na dhooge. Mee qoy, hiriyyaa tiyya takka tan dawwalee gaafadha. Afachu mee. Hello Obse. Akkam jirta? Nagaa keetii haadhoo koo? Jira jira, dhugaa. Nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Jira. Homaan jedhu, wanna yaaddoo keessanii malee. Obse, anan jedhu ani yaa hiriyaa ta'u. Hiriyaa dhugaa summan qaba, dhugaa rabbi. Mee ani kanan jedhu, jaalalleen kiyya kuni maalirra jira? Mee waa'ee isaa kana naa beektaa? Kunoo silaa isinii ollaadha. Eessa oole guyyaa kaleessa, mee argitee jirtaa? Yee? Shamarran wajjiniin oolee? Eessa bashannana oole? Qarshii naa ergi, hiriyyaa koo tokko sargii qaba naan jedhe, samuunallee qarshii naa ergi jedheen qarshii ergeef. Ani bade, ani bade, ani bade. Dhugaa rabbiiti? Sila maal jetta? Eessaa fidhe, eessaa dhufte ishiin kan inni wajjin deemu? Boota bashannanaa wajjin oolanii? Ijuma kee kanaan argite hin sobda abboo. Namni gisee ammaa walitti nama naquufis deema. Dhugaa amma dhuguma si amana ree? Hin amantuuyi? Dhugaa si amanalleedha garuu. Garuu baay'een si jaaladha si amanalleedha. Dhugaa natti fakkaachuu dide. Baay'een si jaaladha naan jedha barsii du'ee si kufee naan jedha. Dhugaa? Dhuguma bari hiriyyaa kiyya wajjin hin jira. Sanummoo gaa'ela keenyallee adeemsisuudha fuuldura kanatti yaada jira nan gala jedheen kunoo asitti qophaa'aan jira. Kanarratti immoo qarshii erginaan jedha. Gizee hundaa qarshii erginaan jedha. Qarshii numan erga bakka godhu hin beeku. Dhugaa keetii? Anaatu baadee edaa hattuu gandaatitti birri kiyya kennaa ture. Baadee biyyee abbaa isaa haa nyaatu. Yee, biyyee inni haa nyaatu. Natti kakatee bar, dhugaa rabbii natti kakate. Ani sii du'ee yoon si dhabe ofan ajjeesa naan jedhe. Een ani immoo sirriitti hin jaalladha, kunoo sababa isaatiin qalbii dhabee hojii gandaa danda'ee hojjechuun dadhabe. Kanarratti meeshuma lafa godhallee yaada isaatirraa kan ka'e waanuma naan tuqeen beeku bootumaan godheeyyuu yaadadheetu fuudhuu hin dandeenye. Ani salphadhe dhugaa jettaa? Biyya innaa nyaatu baga natti himte, kanumaaf illeen qabadha. Baga natti himte, kanumaaf illeen qabadha, natti salphate. Badee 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 badee. Naa jiraadhu hiriyaatu, nagaatti nagaatti, naa turime, nagaatti. Yaa salphina ko, yaa salphina ko. Nama amanuun awwaalaniiti gisee ammaa yaa jara. Biyya innaa nyaatu waan meeqa jedhee natti kakatee moo, waan meeqa naatti halalee moo, sii du'ee siif hin of ajjeesa oduu naan jedhu akkana na godha. Dhuguma jaalalleen kiyya akkana na godhamu, hiriyyaan tiyyatu ni walitti nu naquudhaaf akkana jetti. Dhugaa rabbii ani naan galle. Naaf hin galle dhugaa. Dhuguma amma inni akkanuma godheere. Dhuguma jaalalleen koo akkana godha. Ilmaan dawwaleetuma miinuman gaafadha. Dawwaleetuma waanuma inni naan jedhu gaafadha, ammallee deebisee kan dawwalaaf. Hello. Ani kanan jedhu kaleessa dhugaan dhugaatti eessa oolte? Chaarjiin kee akkamitti si jalaan maal ta'ee cufate? Maal ta'ee cufate? Achi suuqii godhe, maalli suuqii gootaree mana keessa hin jiru chaarjiin? Dhugaa eessa oolte naannoo? Sobdicha amma waan hundumaa sii dhaga'ee jira. Biyyoo nyaadhu ati. Biyyoo nyaadhu. Maal dhageesse? Sii dhaga'ee jira. Wanni ati irra jirtu hundumaayyuu sii dhaga'ee jira. Bagan nama qabaadhe. Bagan nama qabaadhe. Bagan nama si daawwatu qabaadhe. Biyyoo nyaadhu. Qarshii koo kan nyaattellee Waaqayyo siin si feessin. Akkamitti qarshii koo nyaattee akkasitti na kakattee, siifan du'aa, si malee lubbuun too si malee hin jiraattu jettee, akkasitti na kakattee, lubbuuttan si jaaladha na jettee, qalbii koo na balleessaa baatee, qarshii koo nyaattee ati dubartiin biraa walii gadi oofta? Biyyoo nyaadhu saricha. Arrarraa kaastee bilbila koo maqaa dhooftee, bilbila kootirraa amman block si godha, amma achi maqaa koo dhooftee daangaa koo geessee, biyyoo nyaadhu. Amma achi maqaa kiyyan na saree saree, rabbiin siissifeessi. Akkamitti qarshii koo ana madamina sitti boqonnaa na dhokatteetu odoo walii gadi kaadhuun qarshii funaane qarshii koo achitti nyaatta? Biyyoo nyaadhu. Biyyoo nyaadhu. Rabbiin siissifeessi. Ani gubadheetiin boqonnaa koo dhabee tananani naa taataa, abbaa manaa boruun naa taataa, gaa'ila boruu waliin adeemsisna jennee akkasitti waliin mari'anne akkana na goota. Ammaa achi daangaa kiyya geesse, ammaa achi karaa nani deemu geessee, saricha. Ammaa achi ati namaa miti anaaf. Saricha. Biyyoo nyaadhu, baga nama qabaadhe laal. Ammaayyuu kan durallee of harkaa balleesse, lammatallee rabbi na baasee jira laal. Salphadhu, rabbi si haa salphisu akkanumatti salphatticha. Maalidha haati kee dubartiidha, obboleettiin kee dubartiidha, maaliif isaan laaltee namaan naani ati? Odoo obboleettii kee ta'e hoo? Biyyoo nyaadhu, rabbi siin si feessin. Qarshii koo natti naa kenni, hiriyyaa kootu gaa'ela qaba jette na kijibdaa? Ati ishiin wajjin deemtu sun yoo qarshiin qabdu kan kiyyaan ishii nagaddaa, biyyoo si haa nyaattu. Ammaa achi daangaa kiyyan gahe. Yaa nama amanuun awwaalaniiti. Ammaa achi saree, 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 saricha. Ajaa'iba! Block abbaa isaa godhe. Maal abbaa isaa? Haala takka jala sagal. Namicha akkamitti namatti halal? Yaa bara, yaa bara. Waan barri namaan godhee hiriyyaan namaan qoosti jedhan. Yaa jarana. Egaa dubbiin akkana taate, bagumaan of eeggannoo godhadheeyyuu, bagumaan wanna baay'eeyyuu itti hin baasin. Ajaa'iba! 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 Baay'ee tokko nama ajaa'iba. Baay'ee tokko nama ajaa'iba. Biyyoon si haa nyaattu. Biyyoo nyaadhu. Maalan godha? Maalan godha? Jaalalli kun wanna nama hin goone hin qabu. Waan nama hin goone hin qabu. Dukkanatti nama oofa. Nama hin beekne nama jaalachiisa. Nama odumaa isa hin beekin, odumaa namummaa isa hin beekin nama jaalachiisa. Jaalannee lubbuu keenya akkatti isaa dabarsinee kenninee, qarshii keenya guurreetti kenninee, booddeen keenya kana ta'a. Booddeen kiyya deebii kana naaf kennee, biyyoon isaa nyaattu, ammaa achi argaa isaan barbaadu. Qarshii koo kan qabeen guduffadha ammaa achi. Amma achi qarshii kiyya kanuma hin qabu guduffadha. Ammaa achi dhiira namanu. Namanuu dhiira nama takkaayyuu nama biyyoon si haa nyaattu. Salphatticha nan qaba, kanan qaba, kanan qaba, si fuudha naan jedhee akkana na godhe. Yaa dubbii zabana. Anatu iyyuu kana seene. Waaqayyo dhiifama naaf godhi. Waaqayyo dhiifama naaf godhi. Biyyoo isaa haa nyaatu.